osoon hin qophaa'inatti cabse haasafillee hin qophoofne hiriira kana keessattis hiriira kana qopheessuufis qooda tokkollee hin qabu ani instead amman ani beekutti Mu'aaz Abdusalaamii fi Ibsaa ijoolleen biraas warri koree ta'an jiru isaan hiriira kana isiniif qopheesse isaan faamilii al tokko faamilii guddaa akkanaa keessaniif I think isin hunduu beektu ijoolleen kun hawaasa Oromoo Neezerlaand warra hawaasa bakka bu'uun filataman yeroo dheeraaf gaafachaa turani akka hiriira kana eeyyamsiisaniif eeganii dadhabnaan almost naannoo quban qabaa ji'a tokko ji'a lama eeganii dadhabnaan ofii isaaniitii gaafatanii eeyyama argatanii dhugaa ijoollee kanaaf kabajni hin malu I think haasaalee isinitti baay'isu yeroon kun yeroo dhaabbannee of ilaallu ta'uu danda'u qabanatti fakkaata. Free Oromia! Stop the enslavement of Oromo people from their homeland! Ummata keenya bakka isaan qabatan irraa buqqachuu haa dhaabbatu! Stop genocide in the war of Oromia! Stop the enslavement of Oromo from their homeland! Free Oromia! Free Oromia! Thank you. Free Oromo people! Justice for Hachalu Hundessa! Justice for Hachalu Hundessa! Justice for Oromo! Justice for Oromo! Free Oromo! Free Oromo! Ajjechaan uummata keenya irraa dhaabbatu! Ajjechaan uummata keenya irraa dhaabbatu! Ajjechaan uummata haadholii keenya irraa dhaabbatu! Ijoollee keenya godaanuun haa dhaabbatu! Free Oromo! Free Oromo! Free Oromo! Abiy Ahmed is killer! Abiy Ahmed is killer! Mirga uummata Oromoo nu haa eegamu! Free Oromo people! Free Oromo people! Down Abiy! Down Abiy! Down Abiy! Mirga uummanni keenya nuuf haa eegamu! Mirga uummata keenya nuuf haa eegamu! Qotee bulaa keenya nagaan qotatanii akka galan mirgi isaanii nuuf haa eegamu. Dargaggeessa keenya baratee nagaan akka galu mirgi isaanii nuuf haa eegamu. Uummata Oromoo irraa du'aan ka'uu qaba. Uummata Oromoo mirgi isaatiin buluu qaba. Uummanni Oromoo du'uu hin qabu. Bakka hundatti du'uu hin qabu. Mirga Oromoo eegamuu qaba. Hundaan buluu hin qabnu. Uummanni Oromoo saba bal'aadha. Kanaafuu cunqursaa irratti buluu qabu. Ajjechaa fi cunqursaa jala jira. Garuu yeroo ammaa ajjechaa fi cunqursaa jala jira. Mirgi isaa sarbamu jira. Lubbuun isaa badu jira. Addunyaan dhugaa kana hubachuu qaba. Nuti sagalee isaanii ta'uu qabna. Nagaa fi haqaa fi bilisummaa isaanii deeggarra. Ajjechaan uummata keenya irraa haa dhaabbatu. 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 Mootummaan Impaayir Abiy Ahmed irraa kan Abiy Ahmed durfamu. Mootummaan Abiy mirga Oromoo haa eegamu. Lammiin Oromoo haa eegamu. Daangaan keenya nuuf haa kabajamu. Shamarri keenya nuuf haa kabajaman. Duuti nurraa haa dhaabbatu. Daangaan keenya nuuf haa eegamu. Bitaa fi mirgaan daangaan keenya nuuf haa eegamu. Down Abiy. Ajjecha nurraa haa dhaabbatu. Fakkeessuu nurraa haa dhiisan fakkeessu. Oromo people. Free Oromo people. Down Abiy Ahmed. Down Abiy Ahmed. Free Oromo people.
Free Oromo people. Free Oromo people. Free Oromo people. Down Abiy Ahmed. Down Abiy. Down Abiy. Oromoon biyya isaa irratti nagaan jiraachuu qaba. Oromoon biyya isaa irratti nagaan jiraachuu qaba. Nagaan bobba'ee nagaan galuu qaba. Nagaan bobba'ee nagaan galuu qaba. Down Abiy. Down Abiy. Down Abiy. Down Abiy. Oromoon abbaa biyyaati. Oromoon abbaa biyyaati. Oromoon abbaa biyyummaa isaa ibsachuu qaba. Oromoon abbaa biyyummaa isaa ibsachuu qaba. Biyya isaa irratti nagaan jiraachuu qaba. Biyya isaa irratti nagaan jiraachuu qaba. Nagaan bobba'ee nagaan galuu qaba. Nagaan bobba'ee nagaan galuu qaba. Qonnaan bulaan keenya nagaan qotatee nagaan galuu qaba. Qonnaan bulaan keenya nagaan lolli nurra dhaabbachuu qaba. Faannoon naannoo. Abiy is terrorist. Abiy is terrorist. Abiy is terrorist. Abiy is terrorist. UAE, UAE, Dubai, UAE, please stop giving drones to the Ethiopian government. Turkey, please stop giving drones to the Ethiopian government because it is using them on civilians. Stop attacks on civilians. Stop attacks on civilians. UAE and Turkey, please stop supporting violence. Please stop supporting violence. Kan ummat keenya irraa dhaabbatu. Abiy down. Abiy down. Ajjechaan lafa keenya irratti kan hojjetan nurraa dhaabbatu. Gudeeddaan dubartii teenya nurraa dhaabbatu. Abiy down. Injiru. Ummanni Oromoo nagaa fi bilisummaa barbaada. Garuu yeroo ammaa ajjechaa fi cunqursaa jala jira. Mirgi isaanii sarbamaa jira. Lubbuun isaanii badaa jira. Addunyaan dhugaa kana hubachuu qaba. Nuti sagalee isaanii ta'uu qabna. Nagaa, haqaa fi bilisummaa isaanii deeggarra. Ajjechaan uummata keenya irraa haa dhaabbatu. Mootummaan impaayera abbaa irree kan Abiy Ahmediin durfamu kufaatii dirree waraanaatti isa muudateen uummata nagaa irratti haloo baachaa jira. Meeshaa waraanaa gurguddoo kan akka duroonii uummata nagaa, qonnaan bultootaa fi daa'imman barattoota irratti darbachuun nurraa haa dhaabbatu. Ajjechaan uummata keenya irraa haa dhaabbatu. Abboota keenya humnaan qabdanii waraanatti erguu dhaabaa. Waraanni mootummaa haadholii keenya gudeedaa jiran du'aan nuuf haa adabaman. Waraanni mootummaa haadholii keenya gudeedaa jiran du'aan nuuf haa adabaman. Amaanu'eel Wandimuu addabaabayii irratti ajjeefameef haqa barbaanna. Jaalbattee Urgeessaa Komishinar Taarikuu Dirbaabaaf haqa barbaanna. Suuraalee shamarranii Gujiitti waraanni mootummaa morma irraa kutee qoma isaanii irra kaa'eef haqa barbaanna. Suuraalee shamarranii Gujiitti waraanni mootummaa morma irraa kutee qoma isaanii irra kaa'eef haqa barbaanna. Taarikuu Gabayyoo morma irraa kutanii bakka abbaa fi haati isaa argutti morma isaa fannisaniif haqa barbaanna. Aadde Kuulii Hawaasaa Bo'eesetti mootummaan ajjeefamteef haqa barbaanna. Morma Salaaletti citeef haqa barbaanna. Morma Salaaletti citeef haqa barbaanna. Dargaggeessa Arsii Muunessaatti ajjeesanii bineensa nyaachisaniif haqa barbaanna. Oromoo ajjeefamaa jiru hundaaf haqa barbaanna. Barattoota keenyaaf kan dirqamaan waraanatti guuramaa jiraniif nurraa haa dhaabbatu. Barattoota keenya dirqamaan qabanii umrii isaaniitiin alatti fedhii isaaniitiin alatti dirree waraanatti naqamaa jiraniif haqa barbaanna.
Down, down, Abiy. Abiy Oromo Bakambu. Abiy Oromo Bakambu. Ummanni Oromo nagaa barbaada. Qonnaan bulaa dararuun haa dhaabbatu. Piippiin uummata Oromoo bakka buutu. Addunyaan kana nuufaa hubatu. Addunyaan kana nuufaa argu. Ajjeechaan uummata keenyarraa haa dhaabbatu. Beeksisni uummata keenyarraa haa dhaabbatu. Saamichi uummata keenyarraa haa dhaabbatu. Gudeeddaan shamarran Oromoorraa haa dhaabbatu. Hiyyeessi dararamuun haa dhaabbatu. Haadholii dararamuun haa dhaabbatu. Imimmaan uummata Oromoo jigsuun dhiiga Oromoo dhangalaasuun haa dhaabbatu. Gibira humnaa olii uummata Oromoo irratti fe'anii dararuun haa dhaabbatu. Oromoon tokko yoomiyyuu addan baanu adda nu qoodinaa uummata Arsii ajjeesuun doorsisuun saamuun hidhuun haa dhaabbatu. Uummata Wallaggaa ajjeechaan haa dhaabbatu. Uummata Walloo irraa haa dhaabbatu. Harargee irraa haa dhaabbatu. Uummata Shawaa irraa haa dhaabbatu. Uummata Salaalee irraa haa dhaabbatu. Oromoon nagaa barbaada. Nuti nagaa labsina. Ajjeechaan uummata Oromoo irraa akka dhaabbatu. Daangaan lafa Oromiyaa akka kabajamu. Ummata keenya buqqisuun akka dhaabbatu. Ummata keenya buqqisuun akka dhaabbatu. Ummata Oromoo ajjeesuun akka dhaabbatu. Daangaan lafa Oromiyaa akka nuuf kabajamu. Down Abiy. Ajjeechaan uummata Oromoo akka dhaabbatu. Buqqaatiin uummata Oromoo akka dhaabbatu. Ajjeechaan uummata keenya irraa akka dhaabbatu. Buqqaatiin uummata Oromoo irraa akka dhaabbatu. Daangaan lafa Oromiyaa akka nuuf kabajamu. Justice, freedom. Stop killing Oromo civilians. Stop killing Oromo civilians. Stop killing Oromo people. Ummanni keenya nageenyaan akka jiraatu nageenyi isaa eegamuu qaba. Ummanni keenya maqaa hin taane irratti maxxansanii ajjeefamuun haafu. Ummanni keenya kan jiraatu lafa isaa irra buqqa'uun haa dhaabbatu. Stop evicting Oromo farmers from their land. Stop evicting Oromo farmers from their land. Abiyyiin Oromoo bakka bu'u. Ummanni Oromoo Abiyyiin dura jira. Abiyyi boodas jira. Ummanni Oromoo Abiyyi dura jira. Abiyyi boodas jira. Ajjeechaan isaa ajjeecha uummata isaa irratti waan ta'eef irraa dhaabbachuu qaba. Inni Oromoo bakka bu'u. It is not Oromoon Act. It is his dictatorship act. Please stop killing Oromo people. Respect for human rights, democracy, liberty, and freedom. Abiy Ahmed is a killer. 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 We need freedom. We need freedom. We need freedom. We need freedom. We need justice. We need justice. We need justice. We need justice. Oromia shall be free. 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 Galatoma.
alhamdulillah rabbi nagaan waliin gahee asitti nu baasee rakkoo keenya himachuu nu argisiisa alhamdulillah rabbil aalamiin. Kana ilaalchisee rakkoo biyya keenya keessa jiru xiqqaa guddaan dhiiraa dhalaan shamaraan rakkoo yeroo dargii Haayile Sillaaseetii olitti ummanni keenya miidhamaa jiru har'allee hin balaaleffanne. Harma muraa fi harka muraa aanoleetti nutti deebi'ee har'allee borullee hin balaaleffanne. Waan jiru argitanii waan jiru waan biyya jirullee garaallee nu dadhabe onneellee nu dadhabde wallaggarraa ka'ee haga Arsiititti baale diidaa haga gahutti ummata immoo jireenya ofiitiin qotee bulaa oofatu naggaadee jiru oofata dhookee kan jiru kana rabbi nurraa buqqisu. Jiruuf jireenya keenya nu wallaalchise rabbi isa waa wallaalchisu. Nurraa rabbi isa haa kaasu. Haawwaleen teenya yeroo kamuu kabaja qabanii kabajni isaanii gadi bu'ee ilmaan ofii guddifachuu qabanii walgahii irratti hiriira baasanii du'uu sana dhageenye rabbi nutti hin deebisini nurraa haa baasu. Rabbi nurraa haa kaasu. Argitanii wanni hundinuu lubbuun uummata keenyaa darbuurraa dhaabbatu. Daangaan uummata keenyaa haa eegamu. Daangaan lafa uummata keenyaa haa eegamu. Lubbuun daa'imman keenyaa du'arraa haa qusatamu. Gudeeddaan dubartoota keenyaa haa dhaabbatu. Gudeeddaan dubartoota Oromoo haa dhaabbatu. Daangaan lafa uummata Oromoo haa kabajamu. Down Abiy. Down Abiy. Down Abiy. Down Abiy. Lubbuun uummata keenyaa wareegamuurraa haa dhaabbatu. Keenya kun hundumtuu biyya isaarratti jiraatee biyya Oromoof hojjetee jiraachuu ture. Garbummaan gadheedha. Garbummaa hunduma keenyaas nu fide. Kanaafuu tokko taanee yoo jabaannee kaanee biyya keenya nagaatiin kabajjisuu dandeenya. Oromiyaan tokko. Oromoon tokko. Kan gargar nu baasu hin jiru. Kan addaan nu baasu hin jiru. Tokkummaan kaanee. Haa falmannu. Tokkummaan kaanee. Oromiyaa haa jabeessinu. Diina haa barbadeessinu. Oromiyaan tokko. Oromoon tokko. Ajjeechaan nurraa haa dhaabbatu. Ajjeechaan dubartoota keenyarraa haa dhaabbatu. Ajjeechaan qotee bulaa keenyarraa haa dhaabbatu. Mana gubuun haa dhaabbatu. Nama beelessuun haa dhaabbatu. Ijoollee ofii abbaa ofii biratti ajjeesuun haa dhaabbatu. Shamarreen keenya gudeeduun haa dhaabbatu. Oromoyaan tokko. Tokko taanee yoo kaane. Ni mo'anna. Ni falmanna. Harka hin kenninu. Oromoo jabaadhaa. Tokko tahaa. Oromiyaa naannoo uummata Oromoo. Hachalu Hundessa. Justice for Hachalu Hundessa. Justice for Batte Urgeessa. Oromoo irraa duuti haa dhaabbatu. Hello guys. Jirtu. Akkasii jiraachuuf uumamneemi. Jiraachuu dadhabne. Jiraachuuf uumamne. Jiraachuu dadhabne. Jiraachuuf uumamne. Jiraachuu dadhabne. Duuti nurraa haa dhaabbatu. Nu ga'ee jira. Oromoon biyya isaa irratti jiraachuu dadhabeera. Mootummaan abbaa irree nurraa haa bu'u. Abiy Ahmed, it is killer. Abiy Ahmed, it is making genocide. He is making genocide.
Stop. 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 Abiy Ahmed. Abiy Ahmed. Abiy Ahmed. Abiy Ahmed. Abiy Ahmed. Abiy Ahmed. Down, down, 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 Abiy Ahmed. We need a freedom. We need a freedom. We need a justice. We need a justice. We need equality. We need equality. Human rights must be respected. Human rights must be respected. Respected. We need a freedom. We need a freedom. We don't have freedom. Abiy is a killer. Abiy is a killer. Please, Netherlands government and Oromian people. Oromian people. Netherlands government Netherlands government. help Help Oromo people. Oromo people. Thank you very much. Malka Oromota wirtu maachaftu lama finfinne biitu faana kamii gurgurama Didi maalif godaanis yoo Free Oromo people. We want a peace For our people. for our people. We want peace We want a peace for our political. for our politicals. We need peace We need peace for Oromo people. for Oromo people. Free Oromo people. Free Oromo people. No more blood, No more blood, no more war, no more war, just peace. just peace. We need We need peace peace for our people. for our people. We want peace We want peace for for Oromo students. Oromo students. We want peace for Oromo farmers. Abiy nurraa haa ka'u. mootummaan diktaatarri nurraa haa ka'u. Mootummaan diktaatarri nurraa haa ka'u. Mootummaan abbaa irree Oromiyaa irraa haa ka'u. Mootummaan abbaa irree Oromiyaa irraa haa ka'u. Uummata Oromoo lola erganii fichisiisuun nurra haa dhaabbatu. Uummata Oromoo lola erganii fichisiisuun nurraa haa dhaabbatu. Shamarran haadha jalaa fuudhanii lola ergaa waan hin taane irratti raawwatuun nurra haa dhaabbatu. Shamarran haadha jalaa fuudhanii lola ergaa. Qeerroo biyyarraa godaansisaa biyyatti fixuun nurra haa dhaabbatu. Ati Oromoo bakka hin buutu. Abiy Oromoo bakka hin bu'u. Abiy Oromoo bakka hin buutu. Abiy Oromoo bakka hin bu'u. Ijoollee deena warra waggaa 13 fi 12 akka giddiin waraana oofan irraanuu haa dhaaban. Irraanuu haa dhaaban. Ijoollee keenya warra urmiin isaanii hin geenye warra urmii isaanii 12 fi 13 giddiin waraana oofuun haa dhaabbatu. Haa dhaabbatu. Haa dhaabbatu. Haa dhaabbatu. Ijoollee keenya akka shamaraa gudeetuun nurraa haa dhaabbatu. Haa dhaabbatu. Nurraa haa dhaabbatu. Haa dhaabbatu. Haadha keenyaa fi abbaa keenya giddiin waraana.